Namni biraa ka fuudhe hin jiru. Kunoo. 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 Way michuun deengatti Hai, tokko. Dadhabeetu dhufe dalaga irraa. Hello. Salaamu alaikum. Miyyara teessuma taatu takka baara irraa buta yaa'ii dhageessa. Akkamitti hin dhageenye jaalamni si jedhe. Dhufte jaanii bara. Duuban dadhabeetiin jira ammaan tanaan dalaga irraa dadhabee dhufe akkamitti hin dhageenye hundintuu waan dadhabeetiin jira. La ammumaan tana dhaqee fuudhe. Buuta jaan mana namaa jirti jaanii dhaqee fidi waattu. Ayyee waa hunda irraa wal mari'anna. Dafe waattu. Ayyee ayyee. Ayyee nageetti. Seenaa. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam? Nagee abbaa mana fayyaa teessa. Maal irratti nuuni dalagaa irra kan dalagaa nutti ulfaattee hin bar. Atis matti ulfaatte anis. Nutti ulfaattee fi keessaan qabu silaa sitti waliin si gaafadha akkasitti birraa waamaa sitti waluu dhabe akkasitti birraa miidhamaan dhufee irraan ta'e. Barka kuma namarraa hin dhagee. Biyya teessuma taatuuf sanbaara irraa bute jedhanii. Biyya teessuma ta'uufi namaalatti himu jirti. Hayi buute jaalala namni ni jira. Haala duuba buutuu ni beekta haala jireenya tan keessa jirru uumama adda addaa nutti hin takka warra biyya kana waliin sirbaa kanaan gatte takka waan ta'etti. Haya akkana wajjin ni beektan dalagaan kan dalagu 25,000 dalagaa isilleen akkasii maaliin ol fiteetiin isti huccuurraa jijjiiree wanta godha. Antana mataa garagalchuu dhufuuf jiralleen ta'e walakkaati. Tana mataa garagalchuu nan doola kan akka itti dhuftetti haa dhuftu. Duraanuu naa dawwaltee biyyaan baane. Ammataa biyyaa boo lamaan biyyaa boo waan wanta dhufee waan beeku wanta na heerummaa fi jinni gartee akka itti feetetti akka duraan itti biyyaa baanetti haa dhuftu as bikka deemtu sana haa geessu malee feetu biyyatti dawwalattee haa buufattu. Ani immoo yoo dhufte ta'uu uffata ofaraniin jirachi ol fidaa tanan danda'u ittiin seenu maallaqa lafaan qabu namaa irraa liqeeffadhuus hin qabu. Tatanaan beeku mee isiin itti gaafadhe isiin itti mari'adheetu yoo qabaatte irraa kabaltee haa ol fiddu godhatanii itti adeemtu. Sandaannaan ammoo eessumummaaf jinniin beeku. Eeguu tanarratti. Duuba kana warri gandaatis nu jajani. Miyyoo tun gaara irraa buutee mana namaa taa'u osoo eessumnis keessa jiru eessumni kun haadha ilmoo hin qabne jedhan. Wanta kanaatti hin seenu. Namni gizee biyya tana dhufu hundinuu rakkateetuma rakkatee obsee keessaa ba'a. Sanaan itti seenu yoo dandeettummaan godhan. Karaa kanatti gartee maqaan eessummaa tumaa irraa bu'a rakkoo hin danda'u cinqii mataa kiyyaa dadhabeetu jira. Inni miyyoo eessuma ta'u kana hin qaanfatan maal kana nu jajan. Eebbiidha osoo eessumnis keessa jiru ganda taa'u. Bikkaan fadheen fide malee takka daraa kiyyaan gurgura hin fide. Ammaan tana duuba kan gootee jirta gaamma dhabe as qabe achi qabe dadhabe ni beekta bikka tana gabbiyaan namaa liqii raafus hin qabu taamuun dura hojiin irra hojii haadha dhalmaa mana namaa dha'u duraanis rabbi mala si haa dha'u akka beekta godhi gaa takkitti sana nuti yoo fiti. Rabbi mala si haa dha'u akkam jettanii jootan si eessuma taate. Ni beekta noosee uumaa fi karanteen an duraanis waan akkaan asii deddeeman malee gootee jirta mitiyyoo tana mana yaa mitiyyoo eessuma biyyoo eessuma taatu dhufeetti asirratti dalagaa turan uffisa dalagaa duraaree jirusani ammaan tana duuba kan gootee jirtaati. Laata maallaqaa rakkoo qabu namni ni jaja. Abbaan amaan dhugaa jedhan maqaa amaan hin ba'u. Ka'ee fidi bikkaan fadhee fidee fadhudaa kiyyaan gurgura waamee waamee fadhee kafalee wanta godhaa ka'ee fidi. Akkas taanaan kaaduu maal akka argita duraanuu kana furte kana rabbi si haa furu ammitiyyoo inni isuma ta'uu fi fadhaa rakkuma jireenya haala jireenya kanaa gartee kana maatu bu'aa hundi na qaraayise malee amma giyyee biyya dhuftee jechuun ni kan akkana nama fudhattee waan bu'aa hin himin. Dubbadhu. Silaa namni haadha mana gaarii qabu wanta jedhani jaartiin jaarsi galaan jannata seenti jedhani rabbi fuuldura rakkoo hin garsiisin kan rabbi si haa furu kana furte kanatti. Haa ta'uu maqaa kiyya kanaan hin xiqqeessin himee deemee bita. Mana hin jirti jedhan. Mana wanta jirti jedhanii mana maamu. Akkas taanaan qaduu kan hin deemee bita dawwaltetti himte. Itti rakkoon jirtu wanta kan yaadee rafee miti. Haa rabbi si haa furu kan hin deemee bita akkas taanaan. Ka'ee jaartiin eessumaan isaa haadha jenna. Alaas deemeetiin jira nageetti mee deemeetiin biyya nan bitee dhufa. Oomoon ta'uu mana keessas jaata wali. Akka itti eegalee jira nageetti. Rabbi si haa milkeessu abbaa mana fayyaa. Isin duufi huccuu jijjiirratus haa fidaati. Waa dhedheessaa huccuu fi waayis wanta godha. Duufi dhufaafii qopheessanii jiru. Assalamu alaikum. Wanti sana yoo nama tokko waliin jiran hospitaala tokkotti. Tokko hin jiran isa. Tokko hin jiran isaan. Uff, maal dadhabe. Maal dadhabe. Irraa kan xiyyaan takkaa gadi hin beeku waa harkanii guyyaa irra bulaa ta'e. Biyya nageenya dhuftee beekuma. Yaani nama dhala hojii deemnee too akka malee ta'e malee hawaalee irraan buusnu fa'aa jedhanii achi fa'aatti jalaan akka malee tumanii. An garuu waan taane alhamdulillah biyyaan qaba jennaan kaa eesuma yeroo fa'aa tokko jennaan ni beekna jedhanii wanta akkanaa dandeenye bakka alhamdulillah. Garuu manni asii gadi guutuu na beekan haala qonni Itoophiyaa irra dawwala kana irra dawwala dooraa dhibba meeqaatti bita osumaan dawwaluu asii gadi lakkoofsa irra deemtuun naan kan inni akkuma kanaan isaa dadhabeetiin silaattii mani uummannichi gadi bishaan afaan darbu kun dallaaltiin guutuun ni beekti yeroo baay'atte hundinuu ni beekanii rakkadheetiin qabxaan tira'ee naaf yaadii mana kiyyaa sababa kan irra wal lollee Kun akkasitti summaan furmaata naaf itti summaan narra wayyaa taatee kan akka nama maraatuu ta'eeti manaa illee baatee sababa kanatti. Akkamiin jechuun kanaati yaani yoo. Ayyoon fi mitiyyoo nan eessuma ta'uuf jabeessuu baadde naaf hin jabeessitu borus bira gabbuu isaaniis akka nama na xalaqxa kalaa sababa sana irratti wal lollee mashaakila itti godhee manaa baasee kun wasiituu narra si barsiisaa akkasitti kaayi baga rabbii nagee nagee si fide. Mashallah haa islamin rabbi nagaa isin dhiisuuti inshallah. Rakkoon sana dhuftee jirti karaa kanatti hime. Rakkoon irraan dhufne garuu isin warra wal lola manaa tolu nama ranan jechuudha. Isin barta teenyaa ta'e mara wal lola malee dhimma biraati miti dhimmoota irra wal dhabne malee. Naaf fayyitaa. Isiinis akkanaan siyaatee harkanii fuudhaa kan irraa bulchu waan waan qabdu isiin irra si barteessa akkanatti iyyi jirti bika dalagaa isiin bika dalagaa jirti bika dalagaa jira waan hin qabu telefoonaan dawwalee ni jabbite. Eeguma rabbi nagaan si fide alhamdulillah rabbil alamin hin jira. Inshallah yaa haa rabbi isin isinuma namaa dhiisu kaayiti. Mashallah ree awwati jenillee waliin fageessan jettu ree. Karaa kana rakkoon dargageen kan hin dhagee dhalaa karaa kanatti waan mudachaa dhufa nama duraan qabne tana miti wanti hin jirre kaaniin beekaan ree waan argaa jiru akkasuma seetiin anis yaanni isin naa galee. Meeqa taa'ee booda irra dawwaleen kee akkasitti waan uffataa fi kanaa siif iddoo kaasara jirtu sirraa deddeetti waan nyaattu kanaa irraa gootu eegina booda yaamee dhufa. Manni kee silaa mana isuma kee akkanatti sodaatini kan hin gabbee ilaalee dhufa. Ayyee haa sodaadhu isuma. Ee sodaatini ilaalu manni kee mana isuma keetti. Mana isuma keetti. Eesuma jechuun haadha armaan qabnee beektaa. Ayyee. Ayyee isuma. Jaartiin eesuma guyyaa sun hamtuudha jedhanii duraanuu biyya dhagee hin jiranii. Jaartii kana waan beeku garuu gaarummaan namaa didan taana jirtu. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Abbaa manaa kiyyaa isuma ta'u. Akkam kana biyya. Nagaa Guyyaa nagiyyaan dhuftee. Biyya wallah alhamdulillah. Nagaa rabbi nagaa isin. Akkam jaarsa karaan. Karaan kun jiru bareedaadha. Hawaan isin qabu booyeetiin waan jettu. Waa uumaa jettee asira. Haa waan takka hin Manni jiru. asitti uffate. Asin dubbanne dhalaa hojii deeman takka faayaan namni dantaa keessa warra isaanii dantaa keessan akka deemtanii dhaqaa jedhanii. Hedduu shafaqan garuu ani alhamdulillah namni na tuqees hin jiru galata rabbiiti haa isiniin qaba malee lafa qabatteeti. Ogguma sana bara silaa rooba jettee nu beekne. Nama hunda beeka. Nama beekanii haa yaani inni himne malee. Eegaan ture hime. Baga rabbi nagaa si fide. Baay'ee waan dhudhuutu si fide dhufaa taa'ee gara. Kun yamanis tana. Daaboo shaantaan kun akka mana bira taa'anii dhiiroo maal qaba banee ilaaluusa. Gaafa mana namaa keessatti na dhiisanii deeman. Laa ilaaha illallah way maallaqa immoo qaban uummanni. Way kan maallaqa xaanaa kana iddoo qabanii akkana godhatan. Maal abbaa isaanii way biyyaan inni bitaa kan kana. Maal abbaa isaanii hayi. Ajaa'iba qabdi jaartiin eessumaa tun. Kanaan humta du'ee huccuu tanaaf diijitaa itti gaararraa baate. Naa dhuftee kottu dabarti. Isiin nama jaanii hay. Way namaan gammadee rabbi. Way wallaa mallaa kana yoon. Way warra keenya hunda ajjiin geessu. Yeroo attummaan nama ajjiin geessi. Haraamis hin qabu nurraa dhiisi. Mallaqa isuma wayyaatiimi. Hay way kanuma barbaaduuf yaan dhufne jalaa jabeeffadheeti hoggaa isiin itti fayyadde maal baasii kan kaan biyyattu nama meeqaan shawwadaa ture. Ish tantuma siiti. Rabbi natti ol hin deebisinuu karaa kanaanuu karaan fadheen dhaqaa miti. Baasa qabadde maal abbaa isii mee haa dhuftee fuutu maallaqa kana hay ka isuma wayyaati mootii ka isumaa dalagatee eddi kana itti kan inni irratti gaa kanaan bar kanaas biraan fageessuma osoo ittiin akkuma isheen cibsitetti hin deebisaa deebisi. Waa'ee baate maallaqa kana doo qabni daaboo sii gurgurree jechuu deemanii sa'aan jedhanii dhiyoon tanaa daaboo sii gurgurreettee nama jedhanii daabamaan naa gurgurtee namarraa hin dhagee daabamaan naa gurgurtee doo kana qabdu waan namtittiin akkana hamtuudha jedhan durattuu biyyattuu. Tumanaa dhiisi ati namaa beekaa fi akkana jennette sootatti hin gabbee dabama jalaa ta'an. Huccuu si bira yeetiin ture argate. Adi rakkoon qabu kana doonyaa gooti. Uffata namni isin qabu maal lafa qabattanii bar karaa kanaa ani eessuma yeroo waa tokko jira jedhin boonee eegaan telefoona keessan harkadhe. Waan waan boona. Hanga jiru waliin jiraanna. Gabbeetiin ka'ee waan Laa dhiisi dhiisi waan dhiisi waan. Laa dadhabdee dhufte. Laa ammoo ganda namaatti ta'uun afur hunda baafaddeetiin hojjetama hunda rakkananii jijjiiradhee. Duba kee waan takka waan gurguruu nama fayyada isa. Laa yaani. Ganda namaatti bituun takka miti bara naa dhateeti na Laa kophaa sun yeroo guyyaa sun yeroo waa hunda naa bittaa dhaabbadhu. Eessuma afaanis tokko jabaa. Tokko caqayaan wajjibaa gabbaanee ni jiraamti faayaan. Magaalaa kanaa hundee kuna barsiiftanii mee abbadda. Addaatti nu laal tanaaf inni anis Adda adda silaa irraa isin lamaan wal makirratti isin laala duraa dhiisi laa naattee. Dhiisi. Fagooti jedhee Isaa dhiisi. Dhiisi laa fayyadu baasitti. Maallaqa asumaan kaasee ofu. Eessa qote? Habooti jiratte. Hin agarree maallaqa. Waan akkanaa tun beeku waan inni ta'e. Waan maantanaa fidee bika dalagarra. Ani hin beeku kan. Ani wayii isa kaatanii sila. Reefu wayii si biraa isaa maal? Laan qofuma kiyyaa waan ijoollee karatti akkas godhan safaa hojii dabarsine fa'aa taa'eetuma yaadachuuf jira laa isaa bara Makiinaan socha akka maraatutti. An sanumatti hin jiru. Laa shayxaanis bira dhufuun dhagomooti. Laa. Shayxaanas bira dhufee dhugaa hima qaba. Laan agarreen waan inni balbalanii kun beekuu baran. Balbalanii deemanii kan. Abbaan mana biyyaa jedhee somna waan hin baante jedhu. Dhuguma hima qabaati. Maaliin dhugaa jiru waan akkanaa ni fannifatanii kun. Ammaan fidee duuba maas bira kaa'ee duuba isaa shantaan duwwaadha. Ani beeku baay'ee baay'ee qabdan yesumaa rabbi na fidee ormaan siraataa yoo yaadaa wayi wayi fuuteen qaama jiru wayi fuuteen aan jettanii. Duuba shantaa kana keessa isa kutu siif nama wajjin isaa namni si biraa dhufu fuudhee beesnatti hima. Wayii hojii haasoo jirta. Tokko hin dhufne. Rabbi duuba kun ammaan qaanidha. Miliyoona hagoonaadha jedhanii. Akkamiin godhe Rabbi. Waa isumaan firmeesse inni nu duraanuu tan beekaa gandatti hattuu ta'uu beekaa fi akkas jaa inni nu eebbiidha jaamtu yaa duuba mee akkamiin godhe. Himuu didda kaa ija xiyyaatu wanni takka keessan jirtu kaa kunu. Dadhabee fide ammaa maarabaa dhiqee feene. Akkanatti si himsisu jedha. Akkanatti si himsisu jira. An dadhabeeti fide kanaan himi gaa. Harkarraa mura. An dadhabeeti fide eessuma keetti jinni adda keessan. An duraanuu gaafa ganda namaa. Obboleettii ta'e isaa. Maallaqni hattuu kun waan Maallaqni kana kuma meeqa? Yaa. Haasaa qabdu yaa. Maal akka qobboleeyyin silaa? Waan namaa takkaatu fuudhee beeku. Dhageessee biyya Yoo gaafadhu takka waan namaa fuudhee biyya beeku. tana dhageessee. Ani maqaa namaa buusuu fedha. Hattuula harkarraa muranii isin jee harka. Himi osoo harka sirraa murre Wayi isin. harkaan nyaadhee dhugu harka nama. Himi haduuba. Qaanfadhu. Himi isin jee himi. Qaanfadhu. Himi. Qaanfadhu. Harka sirraa murre moo? Kan dhageenya. Harka sirraa murre moo himu? Ani himu. Ayi. Shaantaa kana uummata dhufeetiin. Akka isin urgufa. Ol kee harka sana ittiin dhaddate. Maaliif hin olkaa gaafadhu? Hayyuu. Daddarree daddarree Ni muramta ni muramta ni muramta hattu harka muraadhaa akka Itoophiyaatti miti. Namuri. Ni muramta. Namuri. Eesuma kiyya duraanuu mujrima dura na fidee asii. Mujrima mujrimni kana nyaata hamma maraba ajaa san galtee atis gadi arguuf ta'isa. Booda qolti nama Fuutee jirta. Namni biraa furmaatti hin beekan. Fuutee jirta. Fuutee jirta. Qaanfadhu kana godhachuu kana. Ahimmee qoraa hangana keessa dadhabeetiin dhufe eessuma kati inni sun beeku hangan gabbaratti hanganuma dhuftee kaa furan baafatan maallaqa haa ta'u. Shaantaan akkanaa wayii qaban sawwan maali waan akkanaa ni fannifatanii. Waan akkanaa ni fannifatanii. Akkaan Hanganuma dhuftee biyyaa hayi magaalaa tana guutuu katachuu ta'e siree booti. Hin jarjarin kaa dura ni gaafatta. Okay. Isaan dhaqaa. Mee isaan dhaqaa. Okay. Mee. Okay. Mee. Okay, mee okay. Sin fattashaa okay. Mee. Mee namni waa fuudhe akkana. Ati yoo kaadda mana gichi mana Maali siidhe. akkas deddeebiin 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 akkuma fadhan duraan isin yaam yaa isin yaa. Taa harka sirraa muruu siyaasni eessumaa tun haala jaani eebbiidha. Sirraa muraa sirraa kutaa deemu. Maallaqni meeqa silaa? Maallaqni imaaraan bituu deemu. Yaa. Askamila askamila kana askamila askamila askamila. Maallaqni kun duuba maaltu jira kun maallaqa kun maallaqa isaa kun maallaqa isaa. Maali maali maali? Maali maali? Maali maali? Biyya deema bishaan maallaqa fuutee miti dhaabu dura. Dura kana ta'e talaali malee intala Wal mari'atanii guys, wal mari'ataniiti maallaqa fudhattanii an mana keessa Wal mari'atanii Isin isuma tanaa wal mari'atanii lafa deemu lafa deemu. Harkaan miti mataan irraa murame mataan irraa mure iddoo irraa dhuma. Ayi. Siraa hin murree. Akka inni fattashamte jiina. Maal ati biyya keessa immoo biyya keessa meeqa jedhama meeqa jedhama meeqa jedhama. Namni biraa akka godhan jiru kunoo kunoo kunoo. Way mijuun deengatti. Hai, inni fara jala sila ta'e. Maallaqa biyya keessa.